Eebba Oromoo. Oromoon waa hundaa eebbaan jalqaba. Oromoon sirna kamiinuu eebbaan eegala. Yaa'iin eebbaan jalqaba. Sirni eebbaa waa tokkos akkasuma. Barri haaraan ni eebbifama. Ciini ni eebbifama. Eebbi Oromoo kan wal fakkaatu yoo ta'u, naannoo Oromoo garagaraatti haalli eebbaa kun garaagarummaas ni qaba. Tokkoffaa eebba Booranaa. Eebbi Booranaa akkas jedha: Ardaan nagaa, bobbaan nagaa, barri nagaa, waareen nagaa, waariin nagaa, reeyiin nagaa, dheeddi nagaa, yaa'iin nagaa, kubbiin nagaa, raabi nagaa, kuusa gooseen nagaa, ijoolleen kuchuu nagaa, dirreen nagaa, dirreen dirrii liiban nagaa, liiban golbaa diidii nagaa, malbee golboon nagaa, sakuu waasoon nagaa, tulluu saallaan nagaa, barri haaraan nagaa,